Tonat, እንዳትነካ፣ ምንም እንዳትነካ። ሞላ አልሞላ አልገባ አይገባኝ። ትበላ ትበላም ክሳራ ነው ለአንተ ጨዋታ። ባይትበላ ብስርዓት ክሳራ ነው ብላ። ይኸው የበላው ነኝ። ይኸው አይታይም። አይታስቀምጥ፣ ሊስን ሚ፣ አይታስቀምጥ። እንደዚህ ብላ ከካሜራ የሐስካውን ቃሪያን አይታስቀምጥ። ወደ ታች አው ብላ ብላ። አንቱም ሰው እዞም ትክክለኛ ሰው ያለው አይሰሙን እኮ። ደብል ጋይስ። ቃሪያ እንዴት ተስቀምጥ ወደ ታች ኢን ዘ ካሜራ። ዝም ብሎ ያወራል እንዴ? ንስጣም ብላ ብላ ጀመርከው። አንድ ቃሪያ ብላ ብላ ካርቶን። አንቺ ጡሬ። Allahu itti booyanii bara akka waan du'uu kanatti akka waan hin gallee kana geeggeessanii bar maatiin hunditti yaa'ee sadaqaatti kadhate an baay'isa goyaa billah waan garuu. Wallahi nama beeku meeqa meeqa bakka taa'e bara natti hime. Bar itti booyanii geeggeessanii bar itti booyanii qachaan hundi itti bahee bar itti kadhatee rabbi gaafa achirraa gale ammoo an osoo biyyaa bahuu baadhee tana ta'a azaabaati. Abbeen waggaa tokkotu iyyuu dirree ishee kana usee waggaa waggaan naqa. Gaafa galgala inni borumtaa inni gala fakka hadhaa annoo hadharraa qabee osoo dibbee kana qumba qudhaan qumbu. Qumbu. Viidiyoo tokko gartee. Kamiin? Ani warra kennaa waa yaadadde. Wallaan kun haban. Jaartii ishee tana eenyu jennaan. Nama lama jedhee jennaan. Erbeen gubbattiin sun bargaataa dura bar. Haadha faateetiin na fuudha. Haadha faatee fuudhee seera. Haadha faatee fi tana Haadha faateetiif nasraadha jedhe. Bara asiin dura haadha faatee na fuudha isii fuudheetiin seenaa dalagee du'a jedhaa dhaqee. Galgala namoonni natti ka'e. Fiqiriin kun yoo dugda keessan nama goge bara akka malee nama deema. Dugda keessa goge. Akkas jedhallee isaasi. Akkas jedhallee isaa ka haadha faatee na fuudha seenaa dalagaa sun. Haadhuma faatee tana natti fuudha seenaa dalagee du'aa jedhe dura akkas jedhe viidiyoo meeqa hojjete. Amma immoo dheengadda jaartiin sheexanaa eenyu jennaan nasraadhaa fi haadha faateeti. Guyyaa tokkollee namni viidiyoo makii qabdan daabboo makii qabdan na bira birrii feetaniin bita waa waggaa 5 biyya kana hojjedhe baasee bite. Tataatumi viidiyoo laayikii foolomaaf jecha waan haasawni hin qabdu wanni sun. Fayyaalessi kenna ammoo jala taa'ee dhaqee kan laayik godhu amma mee bakka san ifa dhugaa jette jedha. Bakka inni haati faate jaartii sheexanaa jedhe san. Wallahi mana gooratti jalatti asintaan hiriyaa kunniin achi dhaqee gisee dhugaa jette ee dhugama jette tana inuma argite jedha. Akkanama. Akkanama. Maal naan jette beektaa wallahi makiin tun bar hayyuudha bar maal naan jette haadha faatee naan jette haa jedhe. Hamaa keetiif diina kee adda baafachuu barbaadda naan jette ee jedhe. Bakka namni viidiyoo sirra waraabee sirra gaxu san jala argite ee naan jette koomentii achii san dubbisi naan jette nama hedduu argita. Takkaan bakka akkasii koomentiin dubbisu amma akkuma makiin naan jette gisee koomentii dubbisu. Faatee jala kanaa hayyuu teenna beektuu teenna haadha siinqee teenna naan jettu maratu jala sanii na raggata. Wallahi. Makii kiyya baguma si qabaadhe jedheetu inuma yaadhise. Abboo laali arabni kun natti hin ergatu rabbiin keerima haa godhu malee. Maali balaan buute? Maasi soqan jargee ooluu jammaarti samu. Uummata sanuu kadhattuu kana barka warra Sooriyaa kana sida maaliif akkana akka biyya babaqaa jiru kana na beekanii kuma maal inni? Mee nama fidi amma hin deemna wal qabannee zamacha. Namichaa jette dubbisteeni. Kami? Wanna kan keetti erge ka follow si godhe kan hin beeku malee okay naan jedhe. Follow godhee ni jira garuu hin deebisne. Hin deebisne, share godhee fi wanni godhee fi ture ani. Hin deebisaafi naan jedhee. Maamileen ta'e. Amaaronni busy jirti. Ramuun tokkoon jira. Zrobił. Siema. How are you? I'm good. Adii si fakkaatu mara fide laal, nama si fakkaatu dhuma arginu. Good day, you welcome. Spierdalaj. Egaa rabbi adii waliin naasa hin saalfachiisin, Ingiliffaan rabbi jedhi, biyya faranjii teette. My brother. Rabbi jedhi, itti haasa hin saalfachiisin. Ibisz skumał, my nie skumaliśmy. Ali. Co jest? Where are you from, Ali? Sri Lanka. Barabunda. Sri Lanka. Maal si gaafadha waan fi? Yaa homaan gaafatin, ati decline nurra godhan. Why decline? Spierdalaj. Adeemu jedhaani jira. Haya jedhaani rakun. Ani bara kana na sodaatti faranjoonni, sila maal na sodaatti faranjoonni akkanatti. Isaanillee akka waan Ingiliffa kana maal si gaafadha? Maal si gaafachuu hedde? Ayyoo, sun bareeda jedheeti. Nama akkasi fakkaatan hin jenne. Akka malee addaati ilaala. Waan na fakkaatu kana si hawwisiisa yeroo baay'ee sanii. Ani waamama san jedhime, rabbi akka dubartii ulfaa foon qajeelchisuun na qajeelchisa. Rabbiin kee haa godhu malee. Maakiin eessa badde sila samoona kan? Beekaan. Walitti dhufuun dharraa nutti taatee bar. Maa. Hin beeku. Waliin turre kalee. No, TikTok irra jedhe malee lafatti imma daqiiqaaf segendiin bar naa dawwalte, agasiin dawwalle naa dawwalte, 5 na biran turtu malee. 5 na biran turtu. Faatosh qursii nyaatte, kalaas ni nyaadha, bakka qursii nyaadha acha cufattee kutti. Haatush. Faranjiin biraan jirtu? Faranjii biraa soqaa qoyime. Tokko dheengadda lafaa ol ka'eetumaan gubbaa kanarratti natti hargufatee barsanis sodaadha abbaa arge. Maatti dhiistate qaba. Ani maal beeka, lafaa ol ka'ee waa Alright. Let's go. Ammoo rabbeen uummanni tokko eessuma akkanatti akkana na ergatu hin beeku. Otomaatii kana ergata sanuu bara. Qoy, ermii finnee ermiidhaan nama fidi jettanii bara. Namni nuun jiru obbo. Argine kan. Faranjiin illee hin jirtu. Ta shamarranii ammoo fiduun barbaadu. Shamarranii? Faranjii shamarranii fiduun fedhu. Maal? Ana fiduun feene. Namni? Hin hinaafaani.